Waan yeroo hunda numa dhufu garuu nu bira hin geenye. Maali? Adeemu. Ispoonsara kanaadha. Baaburri elektirikaa tokko saffisa sa'aa takkatti kiiloomeetira 100 gara kaabaa fiigaa jira. Qilleensi ammoo gara kibbaa bubbisaa jira. Aarri baabura kanaa garamitti aara? Samii. Alhamdulillah, alhamdulillah. Ijoollee dhamaatu tana keessaa immoo if danna dandeessisi. Namichi tokko uffata gurraacha uffatee karaarra deemaa ture. Makiinaan guddaan gurraachi tokko osoo ifaa hin ibsatin deemaa dhufeeti akkuma bira ga'een osoo hin dha'in irraa dhaabbate. Shufeerri makiinaa sun akkamitti arge namicha kana? Kibriitaan faanus adda. Smart. Akkam jirtan kabajamtoota hordoftoota Forex Entertainment kun qophii keenya qophii abbaa carraa torbanitti yeroo takka yeroo hundaa Forex Entertainment irraa isiniif dhiyaatu qophii abbaa carraati. Qophii abbaa carraa irraatiin isaan sadeen asitti argama akka kana duraa nama hedduu miti. Qophiin abbaa carraa gaa akkuma beekamu qophii gaafiilee saayikoloojii yookaan gaafii loojikalii itti yaadanii deebisuu danda'an jeneraal naawolojii jechuudha. Gaafannu akkasuma namni gaafii san deebisee badhaasa itti qabudha. Duraan namni keessaa hirrifama. Har'a akka duraanitti namni hirrifamu namu mataa mataa ifiitiif dorgomaa jechuudha har'aan tana. Gaafiin tokko qarshii 100 qaba. Alhamdulillah, alhamdulillah. Ijoollee dhamaatu tana keessaa immoo if danna dandeessisi. Okay, gaafii jalqabuudhaaf gaafiin tokko wanni beekuu qabdan qarshii 100 qaba. 100 baankii keessa kaa'attaniiti gara marsaa itti aanutti akkasitti deemnee jechuudha. Marsaa 3 qaba. Marsaaleen sadeen gaafii 3 qaban. Gaafii barreessitanii akka booda yaada jijjiiruun hin taane eega namni dubbate booda gaafii barreessan san gaafii dirqama agarsiisuu qabdan. Hoggaa ga'ee isiniin jee sakandii 30 qabdanii sakandii 30 dhume gaafii agarsiisuu qabdan. Okay. Gaafii tokkoffaan akkana jedha. Waan yeroo hunda numa dhufu garuu nu bira hin geenye. Maali? Waan yeroo hunda numa dhufa garuu nu bira hin gahu. Sakandii 30 qabdan. Let's go! Maal alta waan namaa? Bakka takka warra godhita. Saganteen dhume. Ayini qorrajii barrishiin. Caaltu caaltu maal? Samii. Adeemu. Ispoonsara kanaadha. Aduu. Sadeen arganne. Ispoonsara kanaadha. Ispoonsara kanaadha arganne. Ni dhufaa. Gizee hunda ni dhufaa nuti nu biran ga'uure. Bira. Silaa argate qabdee akka. Hin arganne. Okay, wanni yeroo hunda dhufu. Dhugaan tun bakka. Hin arganne wanni yeroo hunda dhufu kan nu biran geenye boru. Boru ni dhufa. Abdiin eeyina garuu nu biran gahu. Tokkuma bara waanuma deemaa haroonni. Boru arras gizee bullee boruun biraa numa jira nu biran gahu. Numa eeyina nuti inni nu biran dhufu. Dhabuu keenyaaf. Akkasiin qabatu. Gaafiin lammaffaan akkana jaa. Intalli takka tulluma yookaan salaala meetira 10 dheeratu irraa kuftee garuu hin miidhamne akkamitti? Dhume. Dastuu. Ol qabaa isin? Dastuu maal jedhe? Duraanuu hin korre sila. Darajaa masalaalaa ka takkaffaa isa irraa kufe. Asii hoo? Hin korree duraanuu itti fiyya. Callaa argate. Ol kaa kanaadha ol kaa. Ay akkam? Waan sammuu waan ta'eef jecha waan akkanaa. Darajaa tokko irraa kufte. Bilisa maaliif beektan waan. Okay. Ka ol dheeratu masalaala Meetira yookaan kudhanii silma sani malee Ka ishiin tokkoffaa gubbarra isa korre. irraa kufte osoo Okay, achoon okay, yeah. Gaaffii takkaffaa fixuu jirru osoo hin argatin. Anna. Yaa callaan baankii keessa qarshii 100 kaa'atee jira. Doolaara 100 jiiree tolche namni qarshii 100 sa'a. Doolaara 100 jiittiin. Doolaara. Gaaffii sadaffaa. Waan cabu kan ijaan hin mul'anne barreessi. Callaa maal? Qalbii namaa. Umrii. Ol qabee harka reefa. Ati hoo? Onnee namaa. Hin arganne sadeen. Hai. Waay. Wanni caphoo kan ijaan hin mul'anne beellama waadaa. Qalbiin isuma taate. Qalbiin ni mul'atti. Addunyaarra beekamummaan qalbiin akka hin mul'atte. Qalbii jechuun onnee jechuudha. Okay, waadaadha wanni caphoo kan ijaan hin mul'anne. Okay, gara marsaa lammaffaati. Marsaa tokkoffaadhaan callaan baankii keessa taa'a. Qarshii 100 qabaa ittiin ammoo duwwaa. Homaa hin qabdan. Killee killee. Marsaa lammaffaa. Hin qabdan. Marsaa lammaffaa gaaffii tokkoffaan akkana jedha. Osuma taa'u jirtu yoo ifaan sitti dhaame mana keessa kibiriita firii takka qofa qabu jira. Lambaa muka qoraaniitii fi xalayaa gaazexaatu jira. Isaan keessaa kam dura qabsiifatta? Taa'u jirta mana keessa ifaan sitti dhaame kibiriita firii takka qabu qofaatu mana keessa jira. Mana san keessa wanni biraatu jirtu gaazexaa muka faatu jira. Kana hunda keessaa dura kam qabsiifta? Ka dafee dura qabu. Maal yaalta? Gaazexaa. Maal? Labbaa. Kibriitaan faanus adda. Maal? Wallaahi yaadeetiin beekama. Hunda dura kibriita qabsiifte. Egaa hunda dura kibriita qabsiifan loojikaan akkasii yaadeetiin gaazexaanis. Dhiisi ayyee dhaguu kan keetiif dhiisi firra. Gartuun qarshii 100 baankii keessaa qabdi. Okay, gaaffii lammaffaa. Marsaa lammaffaa gaaffii lammaffaan akkana jedha. Ji'oota waggaa keessaa ji'a guyyoota 31 qabuutu jira. Ji'a guyyaa 30 qabuutu jira. Ji'a meeqatu guyyaa 28 qabaa jedha. Yalla. Ji'a tokko. Haa. Maal hanganuma waan wanti jennu. Dafiga. Ji'a jaha. Ji'a takka Febraarii. Hin arganne tan hundi. Inqutaaxaash. Jiini hundi guyyaa 28 keessaa ni qaba. Oh my God! Gaaffii wanni olii fi gad deemaa oolu garuu bakka sana irraa hin sossoone maal? Tasuu. Karaa yookaan daandii. Darajaa. Bishaan. Tasuu argate. Wallaahi! Karaadha. Karaan karaan kun asiin ol deema jaamaame karaan kun asiin gad deema jaama. Garuu inni bakka sana hin sosso'u achuma jira. Tasuun qarshii 200 baankii keessa qaqqabdee jirti. Callaan qarshii 100 qaba. Caaltuun waan qaba. Irratti kan nani hin boo'in. Aboo. Marsaa sadaffaa gaaffii tokkoffaan akkana jedha. Namichi tokko uffata gurraacha uffatee karaarra deemaa ture. Makiinaan guddaan gurraachi tokko osoo ifaa hin ibsatin deemaa dhufeeti akkuma bira ga'een osoo hin dha'in irraa dhaabbate. Shufeerri makiinaa sun akkamitti arge namicha kana? Caaltuu. Makiinaan deemaa turre durumaanuu. Namticha irraa dhaabbate makiinaa osoo hin ta'in haa dhaabbate namticha. Guyyaadha ifaan ibsu. Guyyaadha. Baga nam sanyii akka waliin ta'in. Namni wal keessa jiraachuu bareedaadha. Dartuun qarshii 300 baankii keessaa qabdi. Asumaanuu guyyaa guruppiidhaan taphatu nama nan dhufan. Okay. Marsaa sadaffaa gaaffii lammaffaan akkana jedha. Abbaa manaatii fi haati manaa tokko ijoollee dubaraa 4 qaban. Tokkoon tokkoon ijoollee afraniitu obboleessa tokko qaban. Waliigalatti faamilii kana keessa nama meeqa jira? Nama jaha. Torba. 10. Akkamitti? Akkamitti? Obboleessi tokkichuma saniitu afraniif obboleessa. Dhala 4 waliin 5 haadhaaf abbaan lameen 6. Callaa dogoggora isaa gartanii 5 fi 2 6 ja'a. Ayyoo qottan. Isiifis obboleessa obboleessi tokko tokkoon qaban hundi isaaniitiif 5 maatii isaa irraa dhalatanii hojii 7. Ammallee loltuu argatee. Qara 50 irraa naa kan. Okay, marsaa sadaffaa gaafii dhumaa. Baaburri elektirikaa tokko saffisa sa'aa takkatti kiiloomeetira 100n gara kaabaa fiigaa jira. Qilleensi ammoo gara kibbaa bubbisaa jira. Aarri baabura kanaa garamitti aara? Onoo. Sa'aa takka keessatti sa'aa 100. Aara hin qabu. Karaa kaabaa. Elektirika waan ta'eef aaraan hin deemu. Ifaadha. Ibsi ibsi. 100 argatte lameen. Bravo. Irra. Baaburri elektirikaa Aarii. aaraan baasu. Callaan baankii keessaa 200 qabaa. Caaltuun waan qabdu. Dassuun 500. 500 qabdi. Dassuutu injifatee. Egaa kabajamtoota hordoftoota Forex Entertainment, qophiin keenya abbaa carraa kan hanga ammaa daawwachaa turtan kana fakkaata. Qophiin irraatiin hedduu akka itti bashannantanii fi gaafiilee kanas bakkuma jirtanii yaalaa akka turtan shakkii takka illee hin qabnu. Qophii torbaan dhufuutiin hanga walitti deebinutti nagaan nu tura.